إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Yaadachiifni darsii dabarteerraa walit dhaabbatee kan deemu taarran tana. Summiin qalbiidhaa waa shan jennee, wanni qalbii balleessu, wanni soomana keessatti khasaaraa nama mudu waa lama irraa dubbannee. Halaaka nyaanni nama godhu, kalaama baay'isuun rakkoo qabdii, afaan kee qabi jennee lamarraa xuynee sadaffaarra jirra. Soomanaa wajjin jiraachuu, akkamii waliin jiraatan, soomana kana keessatti akkamii yeroo tana dabarsuun barbaachisa, waan juu maal firraa eegan, waan juu keessaa qaba yaadachiinu kun. أمة الإسلام، حمية مع السرير دعه يستريح منك شهرا. Arras wajji jireenya siree teetii waliin jirtu keessatti sireen teetun maal fakkaattii? Yoo hirriiba tolchite, hirriibni kun si kasaaramoo si milkeeysa, waan jiru qabxiin sadaffaa kana dubbata. Ati baatii takka irraa haara baafachuu, hirriiba irraa yoo baafatte, waa homaas hin godhu. Hirriibni kun Rabbi sodaattu, akka Rabbi sodaattu si godha malee akka Rabbi dhabdu si hin godhu. Hirriibni silaa ni'imaa Rabbi irraa taate. على عباده, gabroota irratti ni'imaan akka hirriibaanuma hin jirtu ni'imaa. Ammoo ni'imaan hanga qabdi, ni'imaan hangatti oofan qabdi malee ni'ima jedhanii yeroon fixuun taate. لكنها إذا تعدت حد الإفراط, isii yogguu dabarte, wasana ala gizee nama kutte, hirribni tun أفسدت القلب, qalbii balleeysaa deemtiyya. Namni hanguma hirriba baay'isuu qalbiin isaa gama qaharummaatti ichi deemti. Gara Rabbii wallaaluutti ichi deemti. Akkan akkitti namni baay'isu salaata ka kutee fi ka isaa hafee ukkitti idda wallaalu akkaataa kana namni hirriba baay'isu. Hirriba guddisuun waan qalbii tana si balleeysaati. Waan akka Rabbiin harkannu si godhaati. Ammoo ni'imaa ta'uu wajjiin. Yoo rafuu baattee ibaadaa godhuu hin dandeessu. Yoo raftee ibaadaan sii sirrooyti. Salaata seentee yoo hirriiba seente, immaa salaanni sun salaataa siin ja'amu. Kanaafuu ni'imaa ta'uu wajjiin, أخي الكريم، يكفيك أن تنام 4 ساعات. Baatii taanuu hedduu rafaa jirta. Amata keessaa hedduu rafaa turte, tana keessatti baatii 4 si gayaa ja'a. Baatii 4 في اليوم, guyyaa tokko keessa, في رمضان, Ramadaan kana keessa akka jiru, yoo guyyaa sa'a 4 kenniteef, sa'a 4 yoo kenniteef si gaa hirribni. لأنك ati تطلب شيئا عظيما, waan guddoo barbaaduu deemte. Aadaan nama waan guddoo barbaaduu hogguma takkallee hirriiban baay'eessu. Namni waan wayyaa barbaadu duniyaa fi diin irraayis ni laffaa yoo kayyattu taate, hin harkadha yoo kayyattu taate, nama hirriba qallaaleessee itti ba'uu danda'a. Mee laala, nama rafee duniyaa wayyaa as kenna. Nama rafee taariinni katabe as kenna, akkaan rafa jedhanii. Hirribni nama sheeneessuu malee hoggu takka seenaan isaa barrooytunuman hin jirtu jedhan. Kanaafi شيئا عظيما, waan guddoo namni barbaadu, hirriba keeysaa'u waan jabduu deemta, yeroo tana keeysatti sa'aan 4 si gayaa jaa. بل تطلب أعظم شيء, waan guddaa takka barbaadu deemta، وهو جنة الله. Inni sun jannata Rabbiiti. Wanniin kana siin juuf, wanni guddoo namni waan guddoo barbaadu hirribaan lafan fixu. Nama hirriba baay'isuu diinii fi duniyaa keessatti meeqa fiinxabe as kenna. Namni tokko hogguun wayyaa wajee duniyaa tana keessattuu duniyaan silaabee goblaa bookeetuun geessu. Isuma tana laffaatiin malee mee waan as ba'a as kenna. Akkasuma amma jahannamuma kana namni lafee fidaa bara. Silaa wanni namni silaa laaftoo akkachuu qabu silaa jahannamiimi. Tas silaa naaranaamee Rabbi yogguuju عاملة ناصبة yoggaaju laffaanii fidanii jahannamuma kana, jahannam kana laffaanii akka fidan. Yoo maallaqa heewwan haraamiin bakka haraamiin dhaquu feete. Deemtee ittiin dhayxeeti azaaba bitattee dhuftaa bara. Hirriba qaaxiraa itti bultee bara waan badii takka geessuudhaaf sagantaa itti nama ol maddii kuchiiftu kan namni sin garre badiirra namni waan si arkuu hin feeneef yeroo itti kenniteeti jahannam kana barbaaddee hurkitee fiddaa bar jahannamuma kanaa. Akkasumatti wanni takka wannummaan duniyaa keeysattiis aakhirattiis rafaniituma akkanuma lafaa ka'anii milkaawannuma hin jiru tana barbaaddanillee biyyuma takka numa hin jiru. Biyyuma takka aalama keeysa numa hin jiru kan akkamatti hubadhaa. Amma biyya hedduu du'aa itti gootanii Rabbichi nu baasi jechaa ooltan hundaa'u biyya Awurooppaa tan kajeelaa ooltan tan hundaa'u yoo sirri gaggaafattan beekaa yoo isin himuu dhiisan malee sa'aa 3 sa'aa 4 rafan. Hangas rafuudhaaf gandi silkii na cufaa jee namni tokko. Nuti silkii lubbuun nu cufsiisaa jee kiraa manaatuu guutuu dadhabne. Yoon sa'aa tirfii dalage malee hirriiba dhiisee gandaa waan ergu hin qabu jee namni tokko. Waliin haasee. Ammoo asii abbaa qabeenyaa beeka gandi. Yoon sa'aa tirfii dalage malee tirfii. Hirriiba kiyya gad lakkisee yoon hanga tokko itti idee malee. Akkasuma bakki silaa hirriiba hirriibaan ka milkaaye tokko numa hin jiru. If gad lakkisaniiti hirriiba kana xiqqeeysanii duniyaa fi aakhiraa akkasi fuudhuu danda'an malee. Allahumma nas'aluka aljanna yaa Rabb. Falaa budda an tuqallila min sa'aati nawmik. Hafinsi siif hin jiru jaa hirriba sa'aa hirriba keetii xiqqeeysuu irraa. Li'annaka fi haalati xawaari tata'abu fi tahsiili ghaayatin kabiira. Ati haala xawaari'aa waan takka ta guyyaa keessaa mudannoo si mudatteehu guyyaa meeqa hirriba itti dhabdee jirtaa siin jaa bar. Akkanumatti edan rafne akkumatti ijji tiyya banaa na bulte numan jettu. Silaa akki si barbaachisu gizuma waa si mudatan qofaami hogguma taanuu akkana si feeysa jaa. Keessaahuu baatii tana keessatti. Ghaayaa guddoo waan kana arkachuudhaaf bal hiya akbaru ghaayatin baatii tanaatu irra guddoon ghaayaadhaa isii tana. Irra guddaan islaamni taarmiiniin kheyrii keessa dabra je'ee taa'uu isii tana. Fahzar kasratu nawmi akhil kariim wa ukhtil kariima hirriba baay'isuu irraa dheeysi irraa gali ja hirriba kana baay'isuu dhaabi ja si gaya. Ka ammaan duraatu ittuma jirta. Hattaa laa yudayyi'a umrak umrii kee akkana diyyeeysineefin kana siin ja'a. Aw yudayyi'u diinaka diin kee akkana diyyeeysineefin siin ja'a. Wa qalbaka qalbii kee akkana diyyeeysineefin summii soomana keeysa nama dhoyturraa takka hirriiba tan jenne tana. Isii tana irraa galtu malee waa itti bahuu hin dandeeysu. Kun haqiiquma gaa. Namni tokko if kennee waan qo'atin barnootaan waa fiduu danda'a. Akkanuman rafee ka dhaqee fatanamu fatanaan isaa bar Allahu nasiibii bar. Allahu nasiibii waan takkallee adda baafattee itti hirriiba dhabuu si barbaachisa. Ammoo waan hirriiba itti dhabaan Rabbiin inna Allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala. Gaaruma dalaynaan waan lafaate Rabbiin suman hadiyyeessu. Suman hadiyyeessu ammaas. Ittuma baata isii san. Akhi al-kariim, kullama haddastuka nafsuk, hoggaa lubbuun tee sitti haasoyte binnawmi hirriiba xiqqorra naan buusi hoggaa siin jettu. Wattakaasul anil ibaada, ibaadaa tana ta kutte bakkan nu haa qabu arra akumaan dadhabe hoggaa siin jette hifannaa. Aghmid aynayka ja, ija tee gizee san wali duruunfadhu ja ija tana. Nafsee tanaan namatti haasawa ni beeka amma namayyuu katti haasoyte. Binnowmi hirriiba sitti haasoytee xiqquma lafa na keeysisii mataa kana. Xiqqo mataa lafa kaasan bar namaa si eeyyu jira malee ati ayyi isa wiqoo abdaati. Xiqqo mataa kana lafa na keeysisii siin jetti nafseen. Ibaadaa irraa ta kutte bakka nu haa qabu sanuu hedduu nurraa dhoyti. Arra hafuu sangitu waaumaan qabduu yoon takkitti tana keeysa buusees hafinsa arraan tanaa. Dhaabbata arraa ka masgidaa kana yoon irraa hafeen nageya. Jamaa kana yoon irraa hafees nageya. Yoggaa isiin siin jette aghmid ayneyka ija tee lamaan wali dunuunfadhu ja. Wa tatakhayyalil janna jannata kana if keeysa oofi siin ja. Dhiroo kan amma ani ni nafa jee kana masgida irraa jannanni sun numa dhufaayii ifiin jija. Iduunfadhu waa itti ilaali akka nama ogguu waa dhiban iduunfatee waa yaadatu tokko ni beeytaami. Akkasiin waa yaadata namni ogguu waa dhiban. Akkanatti kun xabi'aa samii ilaalee waa fiduu akkana ilaalee waa fida kun iduunfatee waa fida waan isa dhibe takka akkanatti itti ilaaltee akka itti fiddu san akka san godhii itti ilaali jaa. Dhiroo jannata akka mana nafseen naan jettu kanaan Ibaadaa irraa na hambisuu kanaan, hirriiba bakkuma nyaatatti hafuu kanaan kan salaata kaateen dha'i. Akka kanaan jannata san ni fiddii jiitti itti gallaalli jaa sirritti. Waqul linafsika, lubbuu teetiin jiji hogguu sana, hogguu kasi gallaal. Atardiina, sani jaalattaa, an nuksira aljanna, jannata kan hongeysitee duwwaa nu baasuu, jannata kanarraa yeroon jirre duniyaa umriin siidhaa gabaabduu tanaan milkii zalaalam ta amatni hangatti lakkaawaman hin beynu, umriin zalaalamii san ganda umriin tee bar yoo kasaartees khasaaraa zalaalam janiin. Wanni amata miliyoon takka hidhamta siin jan bar rakko wayyaate hoo jirti akkasi duniyaa keessaa hoo amata miliyoona silaa aakhira silaa miliyoon takka hidhamanii bahan ja'anii silaa akka wayyaatii bar. Wanni haa tattaafannu jennuuf tanaafii bar. Waan ama 60 taa'u jecha, amata 40 jecha, amata biliyoona lakkoofsa hanga hin qabne bakka itti dhaabbatu hin qabne, zalaalam khaalidan fiihaa, isii keessa zalaalam ta'u san yoo khasaareef, yoo milkaa'ee zalaalam ta'u san ganda san dhaba jechuudha. Lubbuu tana wajjiin haasoyi. Milkii zalaalam tana na hambisuun tun siinuma taatii ati. Khasaaraa zalaalam keessa na buusuun tun yaa nafsee sumaaf taatii ji'iin jaabar. Ban nafsee tana tanamaa qofa wajjiin haasawani. Arra nuti tanamaa haasa'uufi namaa wajji haasa'uu malee ifi wajjiin haasa'uu tanan bahin. Ka ifi wajjiin haasa'u maraata beeytaniimi. Ifi wajjiin haasa'uu gaarii nafsee fiitii wajjiin. Akka itti haasoytu kumaan ammaan siin jiru kana khasaaraa zalaalam san keessa na buusuu barbaaddaa jechuuni gaarii. Ummatal Islaam, atanaamiinaa, ati rafuu ni feetaa maan jenneen nafsee tanaan? Hirriiba zalaalam ka aakhiraatuu ka ka'uu hin teenyee si dura jira. Hanga dirree qiyaamaa ta'ee qabriin si kaayan bar milkii fi khasaaraan ta'e adda beekamtee ma raftaa bar. Hanga namayyuu qiyaamaan taatee qiyaamaan itti taatee ka'ee yaa'utti. Hirriiba dheeraa qabriifuu teeysaanii hanga kan akkamitti kanaan ibaadaa na kuchiifta akkami jechuu dhabne. Bar yeroo tanaatu yeroo wanni kun barbaachisaatii bar baatii irraa rafanii bar isin. Tan xiqqo ciisanii quraana bira kaanii, warri quraana beeku faan xiqqo qareetu ammaas akka nama shilim juun maal teetu ammaan lafaa keessa faa lamaas diqadheetuma deemu bar isin wal maddii taa'u bar. Quraana ma fannifattee deemuu gaarii, yoo bakka dalagaa jiraattellee bira kaattee deemuu gaarii. Quraana yoo hojjetaa taatellee kiisha kaattee yoo ni hanga nama hajaa fixu bira keessee teesse maaltu jira? Yoo safaa lama qaraate maaltu jira? Hanga qalamsi harka jiru hojiidha dirqama. Hoggurra addeebitu yoo safaa lama as qaraatee as kaatte maaltu si dhorka? Quraanaan isaa deemtu namni siin jiru hin jiru bar. Yeroo tanaa qaalii kasiitii bar wanni siin jiru. Yeroo tanaa jabduu bar. Saati hirriiba dheeraa si dura jiraa nafsee kan barbaadamaa jechuu dhabdeen ja lubbuu tanaan. وهناك من يسبقنا الآن إليها. أما علمت أن فلانا يتلو القرآن الآن؟ ما كان جنين جا lubbuu tana. Ban nafsuma tana waan jennu wallaallee uumamnee yaa'u malee nuti. Sa'ati nama itti nu dura kutee jiraa bar kaamma dhiira masgii teessee quraana shidu jirtuu jiraa maan jenneen jaa. وهناك, ati immoo asittuu qara'uu na diddeemi. Bar dhiira saffiirra teessee qara'uu jirtuu jiraa zaatan amma. Ati hin beekne akka namni amma quraanaa utti jiru. Ati immoo asii teesseetuma asuma wooman jirreen na shaakalu jirta duniyaa tanaan akkana ja'an ja lubbuu tanaan. وفلانا يصلي من الليل الآن, abalu faan halkan lafaa kee kunoo leeyliitti jira. Ati immoo akkanaa wajjin guyyaan niin dalagaanii rafa jettaa. Akkana ja'an ja lubbuu tana. فماذا سيفيدك النوم, mee hirriba zama dheeraa kutte eega ijoollummaa tiyyarraa qabeen amma lakkaa'e amata meeqaanii kunuyi hirriiba numa quufte, arraan tana hirriiba san eeysa sii qabamee jira? Amma hirriibni kute isinii qabamee jira, sawaaba hirriiba qaba jaan. Yoo niyatayyan namtichi hangaan ibaadaan godhu jee waa xiqqoo rafe, ibaadaa keessa laalameen hirriibnummaan kunu. Hadiisa Abi Muusaa fi Mu'aaziree wal gaafatan keessatti jarri kiyya kun ani hirriiba haallee ibaadatti inni adda hangaan gachiisu san hangasumaan ibaadaa anaa taatu jee. Yoo akkasi gadi hin ciisin amma hirriiba kana salaataa hin dandeessu. Salaata yoggaanii fi hirriibni si injifatee salaattu san salaata dhaabii jetti bashayaan. Hirriibni jabaa ibaadaa ta'uu keessan magar tokkoonis. Yoggaa imalmaanaa gubbaan si kuchiise namtichi kun if abaaruun mala jedhiin salaata jee nabiyyiin عليه الصلاة والسلام. اللهم اغفر لي jajeeti salaata keessatti اللهم عفر لي faa jaje. Rabbi biyya na jijjiirii an araarama kanan fedhu faa jaje. Hiikkaan akkana. Lafzii tana laal, hirriibaan jechuu odoo hin ta'in addaan baasanii jechuu wanni gaariiti if abaaruu irra je nabiyyii jaabar. Hoggus achumaan hirriiba kutee kee yoo salaate gaarii je. Kanaaf hirriiba kana sagantaa qabanii ta dalagaa tokko qabdanii isaa eeggatanii makarrafuu feetan sa'a lamarra seenuudhaaf yaalii gootan. Zaata akkas seenuuf yaalii gootan. Akka akkasi baaftan sanitti hirriibuma ibaadaan godhan kanaa'uu yeroo kennanii. Yeroo kennaniitiifi hogguu isiin keessatti isaa baay'een baa jette taa'i gaa amma dubbiin tun nun baaftu taa'i jettaan. Kanaafi amma duraa'uu sin fayyannee jaa. Izaa sabaqaka haa'ulaa'i ilal jannaa gaafa ummanni gara jannataa si biraa yaa'e bidarajaatin darajaa abaluu hanganaa fi hanganaa abaluu jannata sadarkaa akkanaa kaan firdowsi kaan jannata torbaffa dhufa kaan jahaffa dhufa kaan shanaffa dhufa kaan afuraffa dhufa kaan sadaffa dhufa kaan lammaffaa kaan takkaffa sadarkaa akkasi qaba inni. Akkuma darajaan irra wayyaatiin oliixee lammaffaa dhayxa laal ka bakka kophee itti baafatanii sanirra. Ka gama gadii kana kamtu dhufa jennaan warra gartee asit dilii dalagee tooyda sirri qabu. Ka dhukkaaye kana akka ibiddi daaraa godhe kana gubatee solloqee naarul hayaati darbamee coraan kun irraa bee kan achi daareessan. Rabbi bootaan dhabee eessaan seena gaajaamu hogguu laala jannanni guutuutti fakkaata kan nabiyyi alayhi salaatu wassalaam jeessan. Kan Rabbiin itti koflu san namticha. Aboo jannanni bal'aa deem seeni kan juun na dura guutame eessaan seena ka juun saniif darajaa sanitti gala. Ammo guyyaa san abalu dalagatan akka abaluu faa akkasi jettan kana waa duniyaa tanaa miti. Bakki itti dalagatan achuma jan gaafa fooqii tee gandi ati jirtu ganda akka ji'a laalanitti urjii laalanitti ol laalanii abalu faan eessa qubate akkuma kana wal beekanii bar. Abalu chi galee akkuma ammaa kana wal beekanii bar abalu darajaan isaa wayi ganda nu yaanne kanaa ni kutee jan jechuu guyyaa san. Abalu darajaan isaa ni qaaree wayi asi dhiyaataa jan. Eeysa dhaqa kunoo Umar faa Abaa Bakr Rasuula faa wajjin gale Firdawsi jedhan. Achi gale jedhan. Yaa obboleessa tujjaara duraan turee fi guyyaa keessa tujjaareetuma akka kun dhaqa dhaqni beeyta. Akkas taata jedha sahabaa sanii shariikuun. Bara abaluu ganda sani kuteeyyan bidarajaat hogguu bidarajaa hedduudhaan qaaree jechuudha. Akka kitaabni masiin jechuu jiru kun. Akkasan godhuudhaaf lizaalika ansahuka nasiyaan si yaadaaniis. Akka sanatti ta'uudhaaf nasiyaan si dhaamaa nafsee tee kaan amma jeen kana jii. Sanan meeqaa si dura kute darajaa hedduu tana akkam na godhuu feeta jii. Akhi an taj'ala laka sadiiqan mukhlisa. Ganda sani gahuudhaaf hiriyaa tokko ka Rabbii jecha ibaadaa qulqulleessu maraxadhu mee soomana kana. Yoo duraanillee balaaqalaa qabaatte walillaa qaallee yoo qabaatte mee ka ibaadaa Rabbii qulqulleessu tokko laalladhu. Za himmatin aaliyaa ka hedduu yaada fagoo qabu yaada laalladhu mee. Yaada fagoo gunju dunuma qofa yaada fagoo qabaachuu mi namni. Aakhiraa ganda kamiin qubadha jee jara saabaarraa haqaamiraa dhume hin jiru. Dhiroo darajaan tiyya gadii na buuftee nabiyyiin akka fedhu dhaba jee namtichi tokko ka nabiyyiin aboo namni qaalii rabbii rasuulaa godhe bakkan an dhaqe numa dhayxaati tanaa jecha coraa firraan fixin gurbaa jee nabiyyiin sabbarsiise hin jiru. Kanaaf nama yaanni isaa akkasi dheeraa san ta'e ija waan kanatti ba'uudhaaf ani kun akkanumatti ibaadaan tiyya laaftuu ta'u wajjiin waan hin jara saabaa jaaladhuun ganda sannumaan galaa yoo rabbi fedhe. Yaa obboleessoo magaaluma xiqqoo duniyaa tanaa'u namni wayya galuuf tattaaffii hedduu wanni kan laffaatanii kun hedduu mana qabaadhaa isin rakkisu jiraami. Ganda jabaa san kana faa keessaa deemtaa bar tolchitee keessaa deemta kana faa. Ganda keessaan deemne sani kana waniif tatanaafas maa'u fil ibaadaat. Ibaadaa hedduu keessatti shariika tokko ka Rabbii jecha ibaadaa qulqulleessu, kan yaaddoon isaa aakhiraan itti lubbuudha, nama san laalladhu ja ibaadaa keessa kan keessa wal doggomtan. Namni dorgominsa hin qabne, nama waliin doggomu hin qabne, waan faayidaa takka illee hin qabu. Mee ati ibaadaa keessatti abalu sibii jamaan salaate, an jamaan hin salaanne takkaa lubbuun jettee, hanguma sirra salaate san jamaa ajrii guddaa qaba si dura, sadarkaa takka se'ee namtichi kun. Hanguma har'a ka juuza 2 qaree fi ka 5 qaree tokko tokko kanuma 5 qaree sanii si dhee har'a kanuma 10 qaree sanii si dhee homaatuma jira naatiis akkasanii jirra. Kanaaf sila amma sharii akkasii godhattee jiraattee bakka inni laffa'utti irraa achi kutteen laffaataatiis. Numan raftu akkam niin qamaa numan jettu akkam har'a abalu masgiidaatti oole har'a hojii takkaa na dhoorke edeenu ani quraana hanga inni qaree kana. Ol qattalee anii isa bira dabruun qaba jetta silaa. Tatanaafasaan man yaktatimul qur'aana awwalan nama jalqaba qur'aana si dura buuse anoo kamittiin buusaan inni takka buuseemi an lama kamittiin buusaan sadi kamittiin buusaan jara saabaarraa warra 60 fixuu jiraa bara. Jara gamanaa kan inni karaa imaamu shaafii kan asii dhuu gamana jaruma jajjabaa imaama gurguddaa kanarraa soomana seennaa waa takka quban qaban qur'aana malee. Hin dhageenyiisi waan biroo takka hin yaadan. Baatii Qur'aanatti citan jedhaniin baatii tana. Tan Qur'aanumaa wajjiin haasawan daranuu. Kanaafuu isii tana shariika akkasii kan waliin doggomtan maa as hin baafanne jaa qabdaa ifumaaf gaafadhu. Tatanaafasaani alaa qiyaamilleyl dhaabbata halkanii irra kan wal doggomtan. Waalaa zikrillaahi zikrii Rabbii irra kan wal doggomtan. Yuuqizu kullun minkum al-aakhar kan kuuni kaan dammaysu. Fa inna zaalika yajlibu laka himma namni kasii yaada jabaa addaa tokko sii fida wa nashaaxan gammachuu ibaadaa keessa sii fida jaa bar. Atuma rafi gaa arraan akkattiin oole akkana jechuu irra wal kaasuu beeka ta wali dhaadannaatii miti. Mee arra ati maal dalaydi jechuu tana shariika akkasii godhadhu jalaa. Kanuma odoo gaa kaanirra yoo gobbaatee waan akkana haasoyte beeki hedduu ibaadaan toltu. Ibaadaan dhoysa gaarii jenne. Saahiba immoo irra wal beeytanii kheyrii keessa wal dhooynee tan kana. Wal dorgommii Abaa Bakrii Umarii wal dorgomee bar. Abaa Bakrii yoon Umar yoon har'a Abaa Bakriin darbini jee gaaf tokko beekani Abaa Bakrii kuffisee galan jiru kennaa keessatti isa imaanaan kuffisee kennaan kuffisee akkasii jalaa namni hiriyaan odoo deemtu wajjin deemtu jalaa wal jalaa galti gariin ibaadaa bookka abaluu kana rabbumaa dandeeyse akkana waan dandeeyu jee dhiisee jalaa galaa. Akkasittiyyuu saahibni wal dorgomuu wama kitaabni jiru Rabbiin Qur'aana keessatti falyatanaafasil mutanaafisuun kheyrii keessa wal doggomaa jee malmaanaa haa wal doggomuu jaa warri silaa wal doggomu sun kheyrii keessatti ajaja Rabbiitiin wal doggomuun kun hiriyaan qabu sumaan qabu wal doggomanii akkana wal wanta godhuu waan jiraate kun ammoo duniyaa fa'aa keessa wal doggomu jirra nuti. Dhoysee dhoyseeti humaan qabu jee lakkaawee gaafa kaan kunoo kanuma mootummaan qabeenya irra badhaaftun arkanii amma duydi cita amma addunyaa keessatti kanaa jiraa bar. Maal qabdoo yaniin bar hin himu namtichi waan qabu maallaqa. Qarshii hangana kennennaan dhugatti hin kenne jee hangan an beekuu namni tokko. Abaluu bar qarshii 500,000 wayii kenne jennaan gaafa 100,000 jabaa saniin baana gaa ammaa mii. Akkana jennaan namni tokko jee hangaan an beekuu jee abaluu hangas kennee jee. Akkaan an beekuu nun kennine jee. Akkaan an isa beekuu inu tan inni narraa dhoysee beeku dhiisi qabeenya isaa naaf beeka jee waan hin an beeku irraa rubuun kennine jee rubuu. Ammoo Rabbiin kasa hunda si beeku hore ammaas. Kanaafi namtichi tokko duniyaa keessatti dhoysee dhoyseetuma gaafa kan kama samii seene dhagaya. Haasinni isaatii fi warri duraan isa barbaadu isa booda abaluu haasin jiru jee kwaan duydaa citaa kaan ni gammada duniyaan akkana. Duniyaa kana wal dhoysaa jiraami namni ammoo ta aakhiraa tan Rabbiin tattaafadhaa nama tattaafachiisaa jaa. Tattaafadhaa ammoo ikhlaasa qofatti fedhaa jaa. Ikhlaasa hogguun jiru Rabbii jecha waan san dalaguu abaluu kana dalagee naan jaaniin tun hogguu takka vaayirasiin dalagaa kheyriidhaa tan. Wannummaan zamana lafa guutee namni itti kasaare waan kana. Kanaaf dorgommiin keessa dorgomee namni waa fidu baatii tana.